Ustaazni keenya kabajamaan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa ilma kabajamaa ilma Oromoo ilma Islaamaa kan Harargeen addunyaadhaaf biqilchite ogeessa tokkicha biyyi keenya qabdu Naasir Ahmadiin baga mul'atte jedhanii jiru. Ustaaz Raayyaan barruu fuula Feesbuuka isaanii irra daqiiqaa muraasaa dura barreessaniin akkana jedhan. Wanni dhoyfame guyyaa isaa eeggata malee mul'achuun isaa nafu. Haaluma addunyaatu akkasi jechuudhaan barruu sarara lamaatiin yaada kitaaba guutuu ta'u barreessan. Ustaaz Raayyaan hordoftoota miiliyoona 1.6 ol qaba fuula Feesbuuka isaa irratti. Maaliif ilma keenya kana addunyaa irratti akka mul'atuuf jecha akka inni addunyaa kanarra maqaan isaa dubbatamuuf jecha baga mul'ate maaliif jedhanii hin beektu. Ilmi keenya kun tokko ilma Oromooti. Lammaffaa ilma Islaamaati. Ilmi Islaamaa gaafa mul'atu Muslima mul'isa. Itoophiyaa keessatti immoo biyya mul'isa. Oromoodha mul'isa. Kanaaf Ustaaz Raayyaan baga mul'atte jechuudhaan ilma keenya kana faarsanii jajan. Namoota hedduudhaaf kun hin galuuf taham garuu immoo namoota muraasaaf ni gala natti fakkaata. Ustaaz Raayyaan ilma keenya kana sababni maqaa isaanii ol kaasanii dubbataniif Naasir jechuun nama ajaa'ibaati. Itoophiyaa keessa ogeessi ispiliyooloojistii tokkichuma kanaatu jira. Akka Afrikaattuu nama lama qofaatu jira. Kanaaf Naasir jechuun nama addaati. Nama ardiilee addunyaa Awurooppaa fi biyyoota guddatan kana keessatti ogummaa kana guddifatee biyya keenya tajaajilaa jiru qotaa holqaati. Naasir rabbi umrii si haa dheeressu harmeen si deeyse baga si deeyse jennaan Ustaaz Raayyaadhaan nu galatoomi jennaan. Hawaasa keenya gara baha biiftuu kanam habeennisoo jaamummaa nama ofii arguu dhabuu fi jabaa ofii arguu dhabuu akkasumas gowwaa ofii ol qaqqabanii faarsuutu qabee jira. Habeennisoo tana rabbiin nurraa haa kaasu jenna. Namni yeroo hunda ijji isaa gowwaa isaa irra jirtu guyyaa takka allayyaa gowwaan qoteefitti sakaalamee achumatti kufee achi keessatti hafa. Hawaasni addunyaa beekaa utubee beekaa jabeessa nuti garuu gowwaaf dibbee reebna isa waliin yeroo teenya gubna. Rabbi tana jalaa nu haa baasu.